Magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee Addis Miidiyaa Neetwoork waliin ta'uun kan isiniif dhiyaatu barnoota herregaa kutaa 6ffaati. Anis qopheessee kan isiniif dhiyeessu barsiistuu Kabbabush Fiqaaduun jedhama. Barattoota, barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee baay'attootaa fi hirmaattootaa barachuu keenya ni yaadattu miti? Baay'ee gaariidha. Baay'attoota jechuun firii baay'isuu lakkoofsa 2 fi 2 ol ta'uusaa, hirmaattota jechuun immoo lakkoofsa kenname tokko haftee malee qooddachuu yookaan hirachuu, hirmaachuu yookaan qooddachuu ta'uusaa barannee jirra. Kana malees lakkoofsota kopxii fi kompoziitii jechuun maal jechuu akka ta'e baranneera. Kunis lakkoofsotni hundaa irra guddaa tokko ta'anii hirmaattota 2 qofa qaban lakkoofsota kopxii akka isaan jedhaman. Hirmaattonni sunis tokkoo fi mataasaa ta'uusaa. Lakkoofsonni hundaa irra guddaa tokko ta'anii hirmaattota adda addaa 2 ol qaban immoo lakkoofsota kompoziitii akka ta'an barachuu keenya ni yaadatama. Egaan barattoota, barnoonni keenya guyyaa irraa immoo waa'ee hirmaattota walii kan jedhu ta'a jechuudha. Hirmaattota walii. Tole egaan barattoota, mata duree kana jalatti bu'aan eegamu maali? Yookaan kaayyoon mata duree kanaa maali? Isa jedhuuf mata duree kana barattanii eega xumurtanii booda barattoonni hirmaattota walii lakkoofsota kennamanii ni tarreessitu jechuudha. Egaan barattoota, mata duree kana jalatti akkaataa ittiin hirmaattota walii isa guddicha ittiin barbaannu ni barannaa jechuudha. Tole egaan barattoota, kallattumaan gara mata duree keenyaatti osoo hin darbiin duratti mee gaaffii tokkoon isinii kennaa walii keessaniif daqiiqaa tokkoof irratti mari'adhaa. Gaaffiin sunis akkana jedha. Hirmaattota walii lakkoofsota kennamee tokko tarreessinee xumuruu ni dandeenyaayii jedha. Hirmaattota walii lakkoofsota kenname tarreessinee xumuruu ni dandeenyaayii. Yaaltanii barattoota, baay'ee gaariidha. Egaan akkuma barnoota keenya yeroo darbee keessatti hirmaattota lakkoofsota kenname tokko tarreessinee xumuruu ni dandeenya jenne, hirmaattota walii lakkoofsota kennamanii kanas eeyyeen tarreessinee xumuruu ni dandeenya yoo jettan sirriitti deebistaniitu. Sababni isaas fakkeenyaaf hirmaattonni 8 fi 12 hirmaattonni 8 fi 12 hirmaattonni 8 fi 12 tokko 2 fi 4 qofaadha. Kanaafuu hirmaattota walii lakkoofsota kenname tokko tarreessinee xumuruu ni dandeenya jenna jechuudha. Tole egaan gara mata duree keenya har'aatti yeroo deebinu hirmaattota walii jechuun maal jechuudha? Hirmaattota walii jechuun maal jechuudha? Egaan barattoota, hirmaattota walii jechuun lakkoofsota 2 fi lakkoofsota 2 oliif hirmaattota ta'an hirmaattota walii jedhamu. Lakkoofsonni lakkoofsota 2 fi 2 oliif hirmaattota ta'an maal jennaan jechuudha? Hirmaattota walii jedhamu jechuudha. Hirmaattota walii. Fakkeenyaaf hirmaattota walii 9 fi 15 barbaada. Hirmaattota walii 9 fi 15 barbaaduuf duraan dursinee hirmaattota tokko isaanii ni tarreessina. Kunis hirmaattonni 9 eenyu faadha yoo jenne 1, 3 fi 9. Hirmaattonni 15 immoo 1, 3, 5 fi 15. Kana keessaa gaa hirmaattonni walii isaanii yoo
kami isa jedhuuf iddoo lamaan isaayyuu kan jiran kana jechuun hirmaattota lamaan isaanii kan ta'e adda baafannaa jechuudha. Hirmaattota tarreeffanne kana keessaa iddoo lamaanitti kan argamu yookiin immoo hirmaattota walii kan ta'e immoo isa kamisa jedhuuf iddoo lamaanittuu kan argama. Asitti amma fakkeenyaaf tokko iddoo lamaanittuu ni argama. Sadis iddoo lamaanittuu ni argama. Kanaafuu tokkoo fi sadii hirmaattota walii kan 9 fi 15 jenna jechuudha. Baay'ee gaarii. Mee fakkeenya lammaffaa ilaali. Fakkeenya lammaffaa. Hirmaattota walii kanneen 12 kan 12 24 fi 36 barbaada. Hirmaattota walii 12 24 fi 36 barbaada. Egaan hirmaattota walii isaan kanas barbaaduuf duraan dursinee hirmaattota tokko tokko isaa tarreeffachuu qabna jechuudha. Kunis hirmaattonni 12 eenyu fa'i yoo jennu lakkoofsa 12 kun hiramuu fi danda'u hunda ta'utu irra jiraata jechuudha. Isaanis eenyu fa'aadha? Seerota hiramummaa lakkoofsota hunda amma 10tti jiran sana kan baranneeru sana yaadachuun lakkoofsi 12 kun tokkoof ni hirama, lamaaf hojjechaa akkaataa kanaan tarreessina jechuudha. Kunis hirmaattonni 12 1 2 3 4 6 fi 12 ta'u jechuudha. Hirmaattonni 24 immoo hirmaattonni 24 1 2 3 4 6 8 12 fi 24 ta'u. Hirmaattonni 36 immoo eenyu fa'i yoo jenne 36 kan hiramuu fi danda'u eenyu fa'i? Tokkoof ni hirama, lamaaf ni hirama, sadiif ni hirama, afuriif ni hirama, jaaf ni hirama, sagaliif ni hirama, jaa yeroo jaa sagal yeroo afur sadii sira 12 lama si'a 18 fi tokko si'a 36 nuuf kennu jechuudha. Kanaaf hirmaattonni 36 isaan kan. Egaan hirmaattonni walii isaanii hoo eenyu fa'i isa jedhuuf hirmaattota walii kan 12 24 fi 36 eenyu fa'i yoo jenne iddoo sadanittuu kan argaman adda baafneeti ni tarreeffanna jechuudha. Egaan barattoota hirmaattonni lakkoofsota kana sadanii isaan kana yoo ta'an hirmaattonni walii isaanii immoo isaan iddoo sadan isaaniitti argaman ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf tokko yoo fudhanne iddoo sadanittuu ni argamu. Kanaafuu hirmaattota walii isaanii keessaa isa tokko jechuudha. Lamas akkuma san iddoo sadanitti waan argamuuf hirmaattota waliiniti. Inni itti aanu 4 iddoo sadanuu jira. Kanaafuu 4 hirmaattota walii isaaniiti jechuudha. Akkasumas 6 yoo fudhanne asis ni jira, asillee ni jira. Kanaafuu maal jennaani? 6 hirmaattota walii isaaniiti jenna. Dhumarratti 12 iddoo sadanuu jira moo jiru? Ni jira. Kanaafuu 12 hirmaattota walii kan lakkoofsota kanaati jechuudha. Kanaafuu gaa hirmaattonni walii kan lakkoofsota kana sadanii 1 2 4 6 fi 12 yoo jettan sirriitti hubattaniittu jechuudha. Tole gaan barattoota hirmaattota lakkoofsota kennamee danaa veeniitiin agarsiisuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf hirmaattota walii lakkoofsota kenname tokko
danaa veeniitiin agarsiisuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf hirmaattota walii 16 fi 24 danaa veeniitiin agarsiisaa. Egaan hirmaattota walii kan lakkoofsota kenname kana danaa veeniitiin agarsiisuuf jalqaba irratti hirmaattota tokko tokko isaanii hin tarreeffannaa. Ti'aansuun hirmaattota walii isaanii hin baasnaa. Dhuma irratti danaa veenii irratti inni mul'isnaa jechuudha. Kanaaf hirmaattonni 16 eenyu fa'i? Isa jedhuuf hirmaattonni 16 tokkoof ni hirama, lamaaf illee ni hirama, afuriif ni hirama, 8f ni hirama, 16f ni hirama. Akkasumas 24 hirmaattonni 24 tokkoof ni hirama, lamaaf ni hirama, 3f ni hirama, afuriif ni hirama, 6f ni hirama. Yeroo 3 lama yeroo 12 fi 24. Isaan kun egaa hirmaattota 24ti. Amma immoo hirmaattota walii isaanii ni baafanna. Hirmaattonni waliin kan 12 fi kan 16 fi 24 hirmaattonni walii kan 16 fi 24 immoo eenyu fa'i? Yoo jennu iddoo lamaanittuu kan argaman tokko, lama, afurii fi 8. Isaanis tokko, lama, afurii fi 8 ta'u jechuudha. Egaan hirmaattota walii isaanii eega akkaataa kanatti adda baafannee booda danaa veenii qopheeffanneeti irratti agarsiisnaa jechuudha. Kunis fakkeenyaaf inni kun 16 kan 16 yoo ta'e inni kun immoo kan 24 yoo ta'e jalqaba irratti hirmaattota walii keenya gidduu kanatti hin tarreeffanna jechuudha. Ka waliini yookaan kan isaan waliin qaban kana as gidduutti hin barreeffanna. Isaanis tokko, lama, afurii fi 8. Tokko, lama, afurii fi 8 kan isaan waliin qabanidha jechuudha. Egaa amma immoo gara tokko isaaniitti deebinee kanaaf immoo kophaa isaanii keessatti hin barreessinaaf jechuudha. Fakkeenyaaf kan 16 kan waliinii keessa kan hin galle kanaaf meeqa? Isa jedhuuf 16 qofa. Kanaafuu 16 eessatti barreeffama? As keessatti barreeffama jechuudha. Kan 24 kan waliinii keessa kan hin galle immoo eenyu fa'i? Isa jedhuuf ni ilaalla. 3, 6, 12 fi 24. 3, 6, 12 fi 24 kan 24 jechuudha. Egaan hirmaattota walii lakkoofsota kenname tokko akkaataa kanaan danaa veeniitiin agarsiisuun ni danda'ama jechuudha. Tole egaan barattoota qabxiileen gammaa ilaalle kanarratti hundaa'uun mee gaaffilee shaakalaa tokko isiniif kennaa. Daqiiqaa 2 keessatti ni shaakaltu. Gaafichi akkana jedha. Hirmaattota walii lakkoofsota 12 fi 36 danaa veeniin agarsiisaa jedha. Danaa veeniitiin agarsiisaa.
daqiiqaa 2 qabdu. Yaaltanii barattoota baay'ee gaarii. Hirmaattota walii lakkoofsota kanaa danaa veenitiin agarsiisuuf jalqaba irratti hirmaattota tokko tokko isaanii tarreeffannaa. Itti aansuun hirmaattota walii isaanii dani baasnaa. Dhuma irratti danaa veenitiin ni agarsiisna jechuudha. Kanaaf mee hirmaattota tokko tokko isaanii haa baafan. Hirmaattonni 12 eenyu faadha? Hirmaattonni 12 tokko 2 3 4 6 fi 12. Hirmaattonni 36 ammoo tokko 2 3 4 6 9 12 18 fi 36. Egaan hirmaattota walii isaanii immoo hin tarreeffan. Hirmaattonni walii isaanii yoo isaan kamisa jedhuuf hirmaattonni walii kan 12 fi 36 ka walii isaanii ni ilaalan. Tokko 2 3 4 6 12. Isaan kun hundi isaanii iddoo lamaan jiru waan ta'eef kanaafuu hirmaattonni walii isaanii tokko 2 3 4 6 fi 12. Egaan amma egaa akkaataa kanaan qopheeffannee booda danaa veenii keenya qopheessineet agarsiisna jechuudha. Kunis inni kun kan 12 yoo ta'e kun immoo kan 36 yoo ta'e jalqaba irratti kan waliin isaanii yookaan hirmaattota isaan waliin qaban iddoo kanatti kaawwannaa jechuudha. Isaanis eenyu fadhii? Tokko 2 3 4 6 fi 12. Hirmaattota walii isaanii eega akkaataa kanaan tarreeffannee booda kan 12 kan hafe kan waliinii keessa kan hin jirre kan hafe hin jira? Hin jiru. Hirmaattota walii kan keessa kan hin jirre kan 36 keessatti hafe yoo eenyu fadhi isa jedhu tarreeffan. Sunis 9 18 fi 36 miti 3 4 6 jira 9 18 fi 9 18 fi 36 qofa. Kanarraa maal hubannaa? Hirmaattonni 12 hundi isaanii eessa keessa jiru jechuudha? Kan 36 keessa jiru. Danaa veenii keenya egaa bifa biraatiinis kaa'uu ni dandeenya. Fakkeenyaaf inni kuni 36 kan agarsiisu yoo ta'e inni kun ammoo 12 kan agarsiisu yoo ta'e hirmaattonni 12 guututti hirmaattota 36 keessa jiraachuusaa bifa kanaan agarsiisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf hirmaattonni waliinii sun hirmaattota 12 akka jirutti ta'uusaa nu hubachiisa jechuudha. Kunis 1 2 3 4 6 fi 12. Kuni hirmaattota 12ti akkasumas hirmaattota 6 ta'uu nu agarsiisu jechuudha. Kanaafan immoo hirmaattota 36 kan ta'an 9 18 fi 36 akkaataa kanaanis ibsuu ni dandeenya jechuudha. Baay'ee gaariidha. Egaan barattoota egaa waa'ee hirmaattotaa fi hirmaattota walii akkaataa kanaan hubannee hirmaattota walii inni guddaa jechuun maal jechuudha isa jedhutti haa dhufnu. Hirmaattota walii isa guddaa jechuun maal jechuudha? Yookaan hawaagaa jennee kan ibsinu kuni maal inni isa jedhuuf
lakkoofsonni hirmaattota walii ta'an keessaa inni hundarra guddaa ta'e kun maal jedhama jechuudha? Hirmaattota walii guddaa jedhama. Hirmaattota walii kan duraan ilaalle sana keessaa jechuudha. Inni hundarra guddaa ta'e maal jedhama? Hirmaattota walii guddaa yookaan immoo hawwaagaa jennee waamnaani jechuudha. Hirmaataa walii guddaa yookiin hawwaagaa jennaan jechuudha. Hirmaataa walii guddaa yookiin hawwaagaa kan jennuun kun hirmaattota walii jiran keessaa isa guddaa kan ta'e jechuudha. Egaan barattoota hirmaattota walii isa guddaa kana karaa sadiin barbaaduu dandeenya. Karaa sadiin barbaaduu dandeenya. Isaanis tokko akkuma duraan ilaalle sanatti hirmaattota walii hunda tarreessinee hirmaattota walii isaa baasuun hirmaattota walii keessaa isa guddaa fudhachuun kan argannu san adeemsa sanaan kan argannu ta'a jechuudha. Inni lammaffaan gabatee hirmaattota koptii gargaaramuun illee hirmaattota walii isa guddicha argachuu ni dandeenya. Sadaffaa irratti teeramii algoritmii Euclid sanas gargaaramnee hawwaagaa lakkoofsota kenname sana argachuu ni dandeenya jechuudha. Egaan mee isa jalqabaa fudhannee haa ilaallu. Adeemsa isa tokkoffaatti gargaaramnee fakkeenyaaf hawwaagaa 18 fi 24 barbaada. Egaan tooftaa tokkoffaa kan isiniin jedhe sun hirmaattota hunda tarreessuun hirmaattota hunda keessaa immoo ka waliinii baasuun ka waliinii keessaa isa guddicha fudhannee hawwaagaa lakkoofsota kenname kana argachuu tooftaatti dandeenyu sanadha jechuudha. Kanaafuu maal goonaa jalqaba irratti hirmaattota tokko isaanii ni barbaanna. Hirmaattonni 18 eenyu faadha? 8 tokkoof ni hirama, lamaaf ni hirama, sadiif ni hirama, jaaf ni hirama, lamatti sagaliif ni hirama, 18 ni hirama. 24 hirmaattonni 24 tokkoof ni hirama, lamaaf ni hirama, sadiif ni hirama, afuriif ni hirama, jaaf ni hirama, 8 ni hirama, 12 fi 24. Egaan hirmaattonni 18 isaan kana, hirmaattonni 24 immoo isaan kana. Ti'aansinee immoo maal barbaanna? Hirmaattota walii barbaanna. Hirmaattonni walii isaan kana lamaanii jechuunis hirmaattonni walii 18 fi 24 maal ta'a jechuun? 1, 2, 3 fi 6 iddoo lamaanittuu kan argaman jenneerra waan ta'eef 1, 2, 3 fi 6 hirmaattota walii kan 18 fi 24ti. Itti aansuun maal barbaanna? Hirmaattota walii keessaa inni guddaa ta'e immoo maal ta'a jechuudha? Hawwaagaa lakkoofsota kana lamaanii nuuf ta'a jechuudha. Kanaafuu hawwaagaan 18 fi 24 6 ta'a jenna jechuudha. Sababiin isaa hirmaattota walii jiran kana keessaa inni guddaan eenyu waan ta'eef? 6 waan ta'eef. Akkaataa kanaan egaa hirmaattota walii isa guddicha kan lakkoofsota kenname barbaaduu ni dandeenya. Tooftaa lammaffaan maal jenneerraa?
gabatee hirmaattota kopxiitti gargaaramuunis hirmaattota walii isa guddicha lakkoofsota kenname barbaaduun ni danda'ama. Fakkeenyaaf lakkoofsota 72 fi 48 barbaada. 48 barbaada. Egaan tooftaa gabatee hirmaattota kopxii kanatti gargaaramne karaa salphaa ta'een hawwaagaa lakkoofsota kanaa barbaaduu ni dandeenya. Sababni isaa tooftaan tokkoffaan baay'ee yeroo dheeraa fi iddoo bal'aa kan fudhatu waan ta'eef tooftaan kun immoo salphaa ta'uusaa irraa mee ni ilaalla. Kana gargaaramuuf jalqaba lakkoofsota isaanii fudhannaa 72 jira 48 jennaa gabatee keenya qopheeffan. Tole gaan barattoota adeemsi lammaffaan tooftaa gabatee hirmaattota kopxii gargaaramuun hawwaagaa barbaadu isa jedhu ilaalla. Tooftaa lammaffaan gabatee hirmaattota kopxii gargaaramuun gabatee hirmaattota kopxii gargaaramuun karaa salphaa fi gabaabaa ta'een hawwaagaa lakkoofsota kenname barbaaduun ni danda'ama. Fakkeenyaaf hawwaagaa 72 fi 48 barbaada. Kana barbaaduuf tooftaa gabatee hirmaattota kopxii sanatti gargaaramna jechuudha. Kunis gabatee keenya akkaataa kanaan qopheeffannaa. As 72 yoo jennu 48 jenna lakkoofsota kopxii isaan lameen hiramuu fi danda'an hin fudhanna jechuudha. Kunis jalqaba irratti kopxiin inni jalqabaa lama ta'uu ni beekna miti barattoota. Baay'ee gaarii. Isaan lamaanuu lamaaf ni hiramu jenna. Ni hiramu. 72 lamaaf meeqa ta'a? 36 ta'a. 48 lamaafoo 24 ta'a. Ammas isaan lameenuu lamaaf ni hiramu moo ni hiraman? Ni hiramu. Lamaaf ni hiramu. 36 lamaaf 18. 24 lamaaf 12. Ammallee isaan lamaanuu lamaaf hiramuu ni danda'u. 18 lamaaf yoo hirree meeqa ta'a? 9 ta'a. 12 immoo lamaaf yoo hirree 6 ta'a. Argitanii? Amma immoo kopxii itti aanutti dabara. Sababni isaa isaan lamaanuu lamaaf hiramuu hin danda'an waan ta'eef. Kopxiin itti aanu immoo 3. Isaan lamaanuu 3 hiramuu ni danda'u? Eeyyeen hiramuu ni danda'u. 9 3 yoo hirree meeqa gaa? 3 3. 6 3 yoo hirree 2. Amma gaa akkaataa kanaan xumurreerra jechuudha. Hirmaata lakkoofsa kopxii isaa waliif hiramuu danda'anitti amma isaan hiramuu fi danda'anitti hin deemna. Akkaataa kanaan eega qopheeffannee booda hirmaattota kopxii asirratti argaman kana yoo waliin baay'isne hawwaagaa lakkoofsota gurguddaa kana lamaanii karaa salphaa ta'een argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu hawwaagaan lakkoofsota 72 fi 48 wal qixataa 2 baay'isuu 2 baay'isuu 2 baay'isuu 3 ta'a. 2 baay'isuu 2 baay'isuu 2 baay'isuu 3. Kun immoo meeqa ta'a? 2 baay'isuu 2. Kana jechuun 2 paawarii
sadii baay'isuu meeqa? Sadii baay'isuu sadii. Lama si'a sadii immoo meeqa ta'a? Lama paaworii sadii. Lama baay'isuu lama afur. Afur si'a lama saddeet. Saddeet si'a sadii immoo meeqa ta'a? 24 ta'a jechuudha. Kanaafuu hawaagaan isaan kanii 24 ta'a jenna jechuudha. Egaan adeemsa tokkoffaa sanaatiin osoo fudhannee ilaalle lakkoofsota kana hirmaattota isaanii tarreessuuf sa'aatii hammamii fi iddoo akkamii amma inni fudhatu beekuun ni danda'ama. Kanaaf inni kun yookaan tooftaan kun tooftaa isa tokkoffaa sanarra gabaabaa ta'uusaa hin hubannaa jechuudha. Inni taanu inni sadaffaan teeramii algooriizimii Ikiliidii gargaaramudha. Teeramii algooriizimii Ikiliidii isa jedhu kan gargaaramna jechuudha. Teeramii algooriizimii Ikiliidii gargaaramuunis hawaagaa lakkoofsota kennamee tokko karaa salphaa ta'een barbaaduun ni danda'ama. Fakkeenyaaf isuma amma adeemsa tokkoffaa lammaffaa irratti gargaaramne kana fudhannee too laalle hawaagaa 72 fi 48 too fudhanne adeemsa isa kana ammoo akkam ta'a yoo jenne lakkoofsa isa guddaa isa xiqqaaf hiruudhaan haftee isaa irratti deemuudhaan karaa salphaa ta'een kan argamu ta'a jechuudha. Kunis jalqaba 72 hiruu meeqa jenna jechuudha? 48. Sababni isaa 72 48 irra guddaa waan ta'eef. Kana jechuun 72 walqixa ta'a jenna. 42 meeqaan baay'ateeti meeqa irratti da'amee 72 nuuf kenna isa jedhu yaaduun nurra jira jechuudha. 48 kana meeqaan baay'isnee haftee isaa meeqa irratti da'aneeti 72 nuuf kenna isa jedhu yaaduun barbaachisa. Kana jechuun 72 walqixa ta'a 48 baay'isuu tokko ta'a. Sababni isaa lamaan yoo baay'isne inni kun meeqa ta'a? 96 jechuun immoo 72 irra ni caala. Kanaafuu tokkoon baay'isnaa hafteen keenya meeqa isa jedhu argachuuf 72 irraa 48 yoo hir'isne haftee keenya argannaa. Sana immoo irratti idaanaa jechuudha. Kanaaf 12 irraa 8 4 6 irraa 4 immoo 2. Kanaafuu hafteen keenya meeqa ta'a jechuudha? 24. Tooftaan itti aanu immoo tarkaanfiin itti aanu 48 kana haftee kanaaf maal gochuudha? Hiruudha. Haftee kanaaf hiruudha. Sunis 48 hiruu 24. Kana jechuun immoo 48 walqixa ta'aa jenna. 24 baay'isuu lakkoofsa ta'e tokko irratti haftee. Isinii galaa jiraa barattoota? 48 hiruu 24 jechuun 48 walqixa ta'a 24 baay'isuu lakkoofsa ta'e tokko irratti haftee isaa. Kunis maalinni yoo jenne 24 baay'isuu meeqatu 48 nuu kenna? 2. Hafteen keenyoo 0. Sababni isaas 24 lamaan yoo baay'isne 48 nuuf kenna waan ta'eef haftee hin qabu. Kanaafuu yeroo kanatti lakkoofsi iddoo kanatti argamu hawaagaa barbaadamu sana ta'a. Kanaafuu hawaagaan 72 fi 48 meeqa jechuudha? 24. Tooftaa duraanii sanaanis meeqa arganne? 24 arganneerra. Akkaataa kanaan egaa karaa gabaabaa ta'een isteepii 2 qofaatiin hawaagaa lakkoofsota kennamee kan argachuun akka dandeenyu hubannaa jechuudha. Egaan barattoota lakkoofsonni hundaa hawaagaa
isaanii tokko qofa ta'e lakkoofsota hundaa irra guddaa tokko ta'anii hawwaagaan isaanii tokko qofa ta'e lakkoofsota waliin kopxii jedhamu. Lakkoofsota waliin kopxii jedhamu. Egaan kanaan kan wal qabatu lakkoofsonni lakkaawwii irra guddaa tokko ta'anii kanneen walitti aanan kamiyyuu isaanis lakkoofsota waliin kopxii jedhamu. Fakkeenyaaf lakkoofsonni waliin kopxii jennuun kan akkam jenneerraa lakkoofsota hawwaagaan isaanii tokko ta'e. Lakkoofsonni hundaa kanneen irra guddaa tokko ta'an immoo kan walitti aanan kamiyyuu isaan kun lakkoofsota waliin kopxii. Sababiin isaa fakkeenyaaf lakkoofsota waliin kopxii kan jennuuni lakkoofsota lakkaawwii jechuu dandeenya irra guddaa tokko ta'anii kan walitti aanan lama kamiyyuu lakkoofsota waliin kopxii. Fakkeenyaaf 2 fi 3 yoo fudhanne lakkoofsota waliin kopxii. Kana jechuun hawwaagaan isaanii yeroo hundaa tokkodha jechuudha. Akkasumas kan 3 fi 4 fudhachuu dandeenya. 3 fi 4, 4 fi 5 lakkoofsi walitti aanu hundinuu irra guddaa tokko ta'e isaan kun lakkoofsota waliin kopxiiti jechuu ni dandeenya jechuudha. Egaan barattoota barnoota keenya guyyaa har'aa osoo hin xumuriin dura mee gaaffilee shaakalaa kana barreeffadhaa. Gaaffilee hojii mana. Tokko. Hirmaattota walii kan lakkoofsota 10 fi 15 barbaadaa. Hirmaattota walii lakkoofsota 10 fi 15 barbaaduun danaabeeniin agarsiisa. Inni lammaffaan hawwaagaa lakkoofsota armaan gadii barbaadaa jedha. Hawwaagaa yookaan hiramaa walii guddicha lakkoofsota armaan gaditti kennamanii barbaadaa. Tokko kan 4 fi 8 baratti 28 fi 84. Egaan barattoota barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti waa'ee hirmaattota walii jechuunis hirmaattota walii kan jennuun lakkoofsonni lakkoofsota 2 fi 2 ol ta'aniif hirmaattota ta'an hirmaattota walii akkasaan jedhaman. Kana malees hirmaattota walii keessaa inni guddichi immoo hirmaattota walii isa guddaa yookiin hawwaagaa jedhamee akka inni waamamu. Kana malees lakkoofsonni hundaa irra guddaa tokko ta'anii kanneen walitti aanan kamiyyuu lakkoofsota waliin kopxii jedhamu akka danda'an baranneef.
Egaan mata duree biraatiin nama wal arginutti nagaan tura.